mee jaartiin kun jechuudha gaa'ela dhala isheetiitti waan nyaatte qabdimoo nagaadhumaan akkana ta'aa jirti. Mucayyoon jireenyi irirri godhee jechuudha mirirri jettee coggaarraan shi gubatee akka nama maraatee godhattee imimmaan shi dhangalaastee fuulli diimataa ishiinii dhugumaanati alaazariidhaan hinnaanii ililil jedheenii galchaan galchaa jirti. Eessatti galchaa galchita? Waaqa isa kamtu sirraa fudhata? Waaqa isa kamtu sirraa fudhata? Otoo ishiin gaala barbaaddu, otoo ishiin gaala dheebbottu, otoo ishiin jireenya barbaaddu, lakkii jireenya ati barbaaddu sana si dhabsiisuun qaba jettee jechuudha. Hanga kanaatti jechuudha kanatti afaan bantu. Isayyoo jechuudha haati sittan himaa ilmoo shaamarree ilmoo dubaraa harkatti qabatteetoo jirta jechuudha. Bor maal beetta? Maal beetta meemeetiin summee kanatu rakkoo qabdi iddoo kanatti jedhime. Edda argine erga gara miidiyaa kanaa dhuftee ishiidha amina hojjetu in argine amina keerraatiin kan ka'e mucaa amina barsiiftee jechoota barsiistee haala kanadhaan jechuudha. Atoo inni abbaa warraadha jedhamtu inni namicha jedhamtu jechuudha manadha inni jedhamtu jechuudha. Inni ati jechuudha akka bineensaatti si nyaadha jetteeni jaartee afaan itti banattu mana keessa ofii keetii baatee ala jiraattu maalidha? Mee maal akkamittis yaadde? Akkamittis karoorfatte? Dhugaa dubbachuudhaaf ana baay'ee tokko na gaddisiistan gara kan hin jedhamne jechuudha. Kunis gaahila. Eeyyee gaa akka ishiin jechaa jirtutti baay'ee tokko rakkoo guddaatu narra ga'e ji'a 2 muluu baay'ee natti ulfaate basuma am jettee amma wanni jettu dirasitti jechuudha. Waan baay'een ta'e waan baay'eetu narra ga'e isa kanaaf hin barbaadu. Anii fi Alaazar kana booddee haadha manaa fi abbaa manaa ta'uu hin dandeenyu. Inni akka barbaadetti ala bulaa. Ishiin garuu mana keessatti nana sannasti na habaarti natti guungumtiidha kan ishiin jechaa turte jechuudha. Egaa hin dhufe jechuudha. Yeroo inni dhufutti maalidha jennaani ani si faana jiraachuu hin barbaadu. Hiikumsaa fi hiikumsa qofan barbaada gaafa ishiin jettuuni in kolfiti jechuudha. In kolfiti. Ishiin immoo jireenya har'aa osoo hin taane jireenya boru sodaatteetti. Mee har'a edda gaala dhaabbatte ji'a 4 keessatti gubata kana hunduma argite otoo malsii hin waamin osoo maatii walitti in mari'ati yookiin immoo walitti in dabalamin akkattiidhaan jechuudha mucayyoo baal gootee gubdee boru jireenyoo boru dhalli dhufuu danda'a. Dhala bichaa otoo hin taane dhaloonni dhufuu danda'u ijoolleen baay'een dhufuu danda'u gaafa sana akkam taati. Kanaaf iyyuu jechuudha tinsuun jechuudha jireenya namoota kanaa keessaa jechuudha osoo dhala hin godhatiin luffi jettee ba'uu qabdi. Isa dhuga kutatteetti yoo ta'e kutachuu jaarsummaa maaliin hin barbaachisu. Jaartiin kun jechuudha waan sirratti karoorfatte waan sirratti murteeffatte qabdi jechuudha. Isayyuu ishiin haala sanadhaan hin dhiphatti haala sanadhaan hin boochi kottuutti na gaggeessi jetti jechuudha. Jireenyi koo asii akka diigamaa jira gaafa inni jedhuun jireenya isa kam? Jireenya isa kan maali jettiin jechuudha Alaazariidhaan jechuudha. Inni ofitti qabuu barbaada sossobuu barbaadanii kan maalii jedhee dookumentii harkaa fuudhuu barbaada. Ishiin garuu suni hundumtuu yoo omaashiif hin taane jechuudha. Harka keetti dhala qabatte harka keetti keessattuu dhala shaamarree qabatte maalati akkatiin kan imimsituuf inde bisma amuun gooftaa kootiin oolchi. Maaniin akkanas godhu? Jaartii haa tokko harrii 2 baasteedha. Inde mee kana mee miidiyaa irratti haala kanadhaan dhala kee baastee jechuudha. Kan na kabajuun fidaaf jette. Itti nyaattee itti qopheeffattee qabda jechuudha. Waan lafa keesseef qabda akkas taanaan jechuudha. Serious. Ani dhugaa dubbachuudhaaf ani waan baay'ee xiinxalaan jiran jireenya koo keessattiyyuu. Ani hin beeku jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf amantii kiyya garuu akkan xiinxal bakka akkamittiin namatti akka siqanii sirriitti nan jaartii kanarraa hubadhe jechuudha. Maalinni mee biyya eessaatti akkana ta'e hin argine nuti kan akkanaa. Isayyuu waan gaarii gootee wayii keessaa kana jechuudha dhugaa iyyeerraa ba'uu qaba. Amantiin ishee ortodoksiidha mitiiree tsabala keessa gadi seensisuudha kanaan. Dhugaa rabbii malee nagaadhaaf akkas hin godhattu. Booda akka bute gaanni
Gaafa harkaa buutu naaf hidiyettiin takka irrukutti takka wanta itti darbatti bakka baay'ee tokko simmeet hawwii taate wantoota hin taane keessa galteetoo jirti jechuudha mucayyoon jechuudha. Jaartiin garuu qalladadha kan ishiin jirtu jechuudha. Yoo barbaadde ati afaan kee haasawaa hin beektu akkatti dubbatan hin beektu. Ana ta'eeti malee osoo haadha kootiiti mataa kee iddoo lama gooteennaan haadhuftu kan yoo barbaadde ishee akka tangalchuun qaba jetti jechuudha. Ganaa haadhatiin suutti ganaa xiyyanaa darbatti jechuudha. Baay'ee si obsiteetti baasawii baay'ee si dhussiteetti. Ati kabaja wallaaltee, ati safuu wallaaltee, ati lafa kee wallaaltee, iddoo kee wallaaltee jechuudha. Boodarra bakka harkaa butee gaafa inni bahuudhaaf jedhu fidiyetteeni inni hinuma bahee balbala cufe. Balbala cufee gaafa jedhu ishii nagaggeessetteeni maal akka isaan walii galanii baazawee bakka isaan lama waan ta'e walii galuun baazawee jechuudha. Alaazarii fi Alaazar jaartitti baay'ee sodaata. Ani maaltu korneeshinii wayi jechuun haadhummaa qofa osoo hin taane waa jiru fakkaata warra hubateef jechuudha. Sana booda kottu mana gaafa ishiin jettuun ishii fudhatee bahee dookumentii fuudhee bahee waan ta'e jedheen utuma gaggeessin akkana ol deebi'e mucaa kaameraa wiidhaan harkaanaa fudhii dookumentii kun mana keessa buluu hin danda'u jennaani bakka obsa godhadhu mana jechaadha kan inni ture jechuudha. Achii booddee bakka ani natti siqini nanas naammatini ani mana kana keessa buluun barbaadu nan qabatiin gaafa ishiin jettuuni ta'uun qabu mana naanni jedhu ishiin bakka shaanxa ishee fudhattee jechuudha balbala gadi baate jechuudha. Indee xiqqoo shaala kanadhaan turteetu taana mucayyuun immaraatti jechuudha. Immaraatti gara maraachuutti fidaa jirtu tokko maal abboo maali akka barbaadde waan barbaadde ko dubartii hojjechuu dandeessuudha. Waan barbaadde gochuu nama dandeessuudha. Dirqama gaa'elli kun digamuu hin qabu jedhamee lubbuushi darbuu qabamu miidhamuu qabdi moo arrabasmaa gooftaa ko amma eessatti galti baasawee namichicha yookiin immoo abbaa manaa immoo natti fakkaate kanaaf akkana godhatti malee nagaa miti.